Yoo yaa akkam jirtu biyya keessaaf iddoo keessaaf ala iddoo garaagaraa kan jirtan nama nama tokko isinii qabadhee dhufaan jira. YouTube chaanaalii koo subscribe, share gochuu, comment gochuudhaan na hordofaan isiniin jedha. Like gochuun dagatina. Obboleessa keessan sooreessaadha. Amma nama tokko isinii qabadhee dhufaan jira. Namni kun kallattiidhumaan eessatti akka dhalatee fi eessatti akka guddate isinii hima. Ani Badhaadha Gammachuun jedhama. Aanaa Boosaa ganda Dongorree Furdaa Nayyeerraayii dhaloonni koo achitti jechuudha. Amma kan argamu ganda ganda dhaga adii Waacculaafaa keessatti argamaa jira. Amma maal qabattee gara istuudiyoo keenya dhuftee? Walaloo moo diraama moo wanti uummata keenya bashannansiisuu barbaadu tokko qilleensa irra akkasii roobsitu si gaafanna kabajaan. Ammaaf wanni qabadhee dhufee walaloodha. Isa immoo akka na dhaggeeffattanii kabajaa isin gaafadha. Wanti tokko dhaggeeffatan malee gurra namaa seenuu hin danda'u waan ta'eef yaada keechan as deebisaa na dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Calqabuu fi tokko lama sadii jedhee mata dureen kiyya Yesus abbaan biyyaa walaloon dubbisaa innuu na gargaaraa seexana naan mormuu na fuulduraa'ee waraanaa. Yoo kan dhaga'ii, yoo kan dubbisii, gurraan dhaga'ii, sammuutti guurradhu, sagalee Waaqayyoo yaa'aa akka galaanaa. Dubbatamee hin dhumu kan Yesuus ganaadha. Dubbatamee hin dhumu kan Yesuus ganaadha jedha. Isa qarriffaa dhiigaa galabbaxaa bitimaa torbaa jedhe hoggaa dhaaddatu bitimaa torba galabbaxuufuu takkittiidhaan galabbaxuu maalii bineensa akkana bushaadhaan badadu ani ka Waaqayyoo ta'e maaloo nan argatu ani ka Waaqayyoo ta'e maaloo nan argatu. Obboleecha obboleetti maaloo jilbiiffadhu uumaa kee kadhadhu bakka keechaa baate ilaalii hubadhu yaada garaa qabdus waaqayyoon gaadhu jawwees hin nyaatini odumaa agartuu bolgus hin liqimsini oduu jabaa qabdu. Ibnii fi dukkanni maaloo maal waliiti yaa obboleecha koo yaa obboleettii koo yooma sii bariiti lubbuu kee bashannansiisi waaqayyoon amaniiti. Amanuu bichaa muti minaamintee ari'yaasi yoo raawwatte galiiti. Amanuu bichaa muti minaamintee ari'yaasi yoo raawwatte galiiti. Dhagaa obboleewwan koo na waaqessaa waaqa koo ergan gooftaa argadhee naa guutame yaadni koo xurree kiyya hordofii koottu yaa abbaa koo karaan gaariin kana karaan nama baasuu karaan gaariin kana araqeessi hin taatu angoo waaqayyo amannaa si harkaa buusa tamboo goofticha amannaa si jibbisa tamboo. Calliftee hin nyaattaa baala sammuu hadoochuu galgala hoggaa nyaattee ganama sin tolchuu maal sitti fakkaataa yoggaa fincaa fincooftuu waatu sitti dhagaama yoggaa zagaraa si gogsu ilma namaa taate maal kan sirraa hobomsu kan akka goromtii re'ee sexani qabee si xorobsu kan akka goromtii re'ee sexani qabee si xorobsu. Baalli silaa baala gooftaa maaltu caalaa maal amantee itti bultee sijaaraan yaalaa warra gooftaan qabne calleerran qoree laala. Barbaada kee hin qabnaa callee akka namuu sin binne keechaa bahi magaalaa Yesuus gooftaan hundumarraa hin caala. Yesuus gooftadha hundumarraa hin caala. Hojii kee haraqee yaa hojii saragee itti buusi ja'aan dhiitee gadi naqee yakkan taane hojjetaa bakka hin taane dhaabbatee inni sin rakkatee sammuu tamallaxe inni sin rakkatee sammuu gasaggase. Dhagii booranchichaa namarratti maa of himtaa Yesuus sitti dhufe ijji isaa ibidda Yesuus sitti dhufe ijji isaa ibidda. Atis boorantitti seexana cubbamtitti mataa miila itti seeni sii qophaa'e ibiddi mataa miila itti seeni sii qophaa'e ibiddi. Maladhu yaa waliyyi kormaan malee faraddu amanataa ta'e biyyi dhiga ishii takkaatu argattu gooftaa amanee biyyi. Takka yaa ateete si malee hin jiru ka wallala sammuu jeeqe gingilchaa irratti nyaatta isbii maratti beeke. Gingilchaan bishaan hin qabatu maqaa gooftaa Yesuusin seexannaa salphatu maqaa gooftaa Yesuus seexannaa salphatu. Beek yaa haadha waadoo na dhooftee maqaa koo na wajjiniin jira Yesuus abbaan koo. Haadha waadoo jedhanii haadha waadoo jedhanii galirratti nyaatti sabni gooftaa argate sarbii fuudhi yaa allaatti hunduu si jalaa malatee wal hin argannu nagaatti hunduu si jalaa malatee wal hin argannu nagaatti. Obboleecha obboleetti amani waa dhagee ergan gooftaa argadhe nama jiraatan ta'e utus argachuu baadhe qaatan biyyaa ba'e Iyyasuus gooftadha inni du'ee du'aa ka'e guyyaa lama oolee sadaffaatti ka'e anis kanan dhagee kanan argee dhagee kanan argee dhagee. Yeroo tokko keecha halkan na oofti seexani na kaafte biyya kiyyaa na baafte bakka tana dhaabde baay'ee tokko aaree baay'een ofitti gaddee kana nyaadhu naan jetti qoricha na fuuldura qabdee guyyaa gaafa sanii yaa ulfaatu gooftaan kan birrii na harkaa dhabamte Silaa of ajjiisii utuu birri sun argamte seexana harkaa na baafteeti namatti na makte yaa ulfaatu gooftaa ammallee maqaan kee yaa ulfaatu Yesuus ammallee maqaan kee. Dhaga'i yaa dutaa maqaa Yesuusin lafarra si butaa akka si burbutaa maqaa Yesuusin lafarra si butaa akka si burbutaa. Baalli silaa baala gooftaa maaltu caalaa maal amanteetti bultes yaaraan yaaraa warra gooftaan qabne caleeran qolee laala. Guddaadha Yesuus. Muka badhee jechuun ani waaqan jedhuun odumaan ilaalu gooftaan tokko jira gooftaan hundarraa caalu ani hin jilbeeffadhuu fi seexana iyyee caraanu abiddi waaqayyoodha isa haa waraanu abiddi waaqayyoodha isa haa waraanu. Waaqni keenya waaqa waddabbeen maramee boroo hin kaa'amu Yesuus gooftaadha eenyumattuu madaalamu Yesuus gooftaadha eenyumattuu madaalamu. Cillima keessa jirtaa maaloo of hin agartuu yaa obboleecha koo daftee gooftaan amantu odumaa beektuu maalii kaa wallaaltu cubbuu kana qabattee mootummaa waaqayyoo hin galtu isa dhugaa ta'es sitti mufan garuu namni amantaa hin qabne mootummaa waaqayyoo hin galu namni amantaa hin qabne mootummaa waaqayyoo hin galu. Walaloo kiyyas asumatti dhaabee jira Yesuus hin jiraadha isuma abbaa fira isatti dhaa jira.